haqa qorana muna magzu artistii keenya Galaanaa Gaaromsaa waa'ee sirba keetii irratti waa si gaafachuuf deema osoo waa si gaafachuun eegalintti maal jetta hawaasa Oromoo hawaasa miidiyaa irra jiru subscribe if share gochuudhaan akkana cinaa dhaabbattan gamanumaan isin affeera yeroo Oromoon tokko taatu jalattiin akkam taate maraate diinni yoo waltaa'u manguddoon haraaraaf yeroo dubbatan maal jedhan arribaadhe haraan dabsu Galaana akka shubbisuu yookaan murmaan sirbuun kun maali kaayyoodha yoodha seete kanaafuu warra maa sirbitu siniin jedhu maal jettan kaayyoodha waayoodha seete Galaanaati yeroo ammaa kana eessa jirta galma qabsoo kee warra seena eessa laata warri seenaa kun gollalee biyya beetuba waaw biyya akkas miidhagdu kanaan maal jettaree sababni miidhama kootii miidhaga keeti garuu biyya miidhagduu kana yeroo seentu eessaan seenta karra shaniinaan hiittola seena eega seente shaggariif lafattiidhaan maal jetta yaa jigga yaadacha tuulafa yaa shaggar yaadacha tuulafa shaggar badhaatu kana maaf dhufte nanna fiduufan dhufee handhuura asmaa dhufta hin dhuftu namni siin jedhan jiru haqa qorana muna magzu dhugaa haqa keeti garuu nufiin siin hin jenne dhaammadhu waammadhu jedhanii dhaammatteere dhaammatee maaltu sirraa qaba eenyurra gollalee biyya beetuba tole Galaana galma jechuun maal jechuudha galmeedha mannee hayyoota diinni hayyootaa fi diinni kan koosiif maali diinni kee diina koo sobeessinaalcha kanaafuu tokko taanee akka diina ofirraa deebifnu siifan ijaara galma haraara yeroo ati nuuf ijaaruuf nu ijaaruu kaatu kana jalattiin akkam taate garuu natti sirbuudhaaf haddatti nyaara ati kaayyoon kee maal sila nan sirba seete moo sirnan ijaara warra sirna sin ijaarrattan wali sin ijaartan jedhutu jira maal jetta ololaniif takkaan sarmine kanaafuu deebisaan qufsaan maali yoo dabelee lafee meelate annachi yoomtiruu dhuunfate dhugaa jette galoo keenya garuu waan sitti tole fakkaata baay'ee bareeddee shah jettee shubbisaa jirta waanaan fayyaa qabu seete maaf fayyaa dhabdaree diigeen jiruu koo dhabeen tiruu koo jiruu kee diiguu fi tiruu kee dhabuu kee irratti ilaalachuu kee ni beetti jarri diinaa garuu godaan isaa koosoo madaadhan seetu jarri madaatti nu dabaluu malee madaa keenya quban hin qabdu haa ta'u malee ummata keenya yookaan obboloota keenya obboleessa isaa obbiraa dhabee isallee dagatee kaayyoo isaa dagatee jaraa wajjin dhiichisuu fi jara waliin tokkummaa barbaaduun maal jetta harka dhiigaan galaa nyaatani goota diinni nyaate sana caaluudhaan maal jetta inni si nyaate nuufuu bubbuufa maaliif borno ciniinu farraanu suufa warra goota nurraa galaafatee nullee ciniinuudhaaf kaataa jiru kana maa ofirraan balleessine maarratti nu jennere itta deemaa jirraa jechine kanaaf koo sirbine maa jaran qabne yookaan jaran balleessinere yoom dadhabne kara handheerate dhugaa jette galoo keenya ni turra malee nurra jette boombiin ni turra malee gumaallee ni baafannaa sababni waa dhaba keenyaa maali sababni waa dhaba keenya wal dhaba keenya tokkoomuu keenyaa fi yoo tokko taane bareeduu keenya akkamitti ilaalte fuulletti ilaalee dhaqee madaale yeroo madaaltuu maal hubate waan irratti uume akkasumas waliif nu uume mormii mataa dadhabaare sababni miidhama keenyaa maali sababni miidhama keenya miidhaga keenya miidhama osoo hin taane miidhaga ta'uu eega beenne abbaa wallaannaka jabaa jinaachaa gagaayin sooratu abbaan dammaannati jette sun maali yoo hubatteef dubbiin sun lama qalbeeffannaan dubbiin kun lama dubbichi naaf hin gallee yumeerra deebi'iyyuu guutuusaa gagaayin sooratu abbaan damma yoo hubatteef dubbiin sun lama qalbeeffannaan dubbiin kun lama dubbiin kee dubbii jajjabduudha dubbii hayyoonni hiikuudha haa ta'u malee jijjiiramni dhufee jira jijjiirama dhufe kana keessaa atis shoora guddaa taphattee jirta haala kamiin fidde garuu jijjiirama kana dafqa koo turuu iseen fide maaliif waan ormaa hin feenuu dide baga kaambaa didde sirna fiduun kee kunoo maali sirna fiduun koosoo galaa dhaloota sirni ka jiruu fi ka duraaniyoo sirni gaafa siisichisin zim yoo maal taane diinarraan yoo gamtooman diinarraan yeroo nu gamtoomnee kaanee wal ijaarra biyya ijaarra jenne akkam ta'a diinni ijaarra jennaan riiqicha diiga diigeeoo sirni jarreenii duubatti fiiga kanaafuu yoo sossobne yookaan uruursineoo urursa wayii gara harraffisu ati uruursitee garuu shururuu jedhee dadhabee eega dadhabneeoo nutoolum yaana jarrii gaffiiga kanaafuu ati xumura irratti maal goota galma koos ijaareen kuta oromoo maraan maal jetta sababni danqama keenya wallaba keenya irra deebiidhaan saba kee guutuudhaan maal jetta diinni diinumaanuun taluu duru sosobbaan ormaanuun furuu garu sossobbaan ormaanuun furuu garuu jedhee eeboodhaan waraanee jira egaa namichi waan ajaa'ibaa hojjete ani sirba isaa kana hiikuu barbaade yookaan hiikuu dandeetii miti akkuma gaafiif deebiitti bijjatuuf ittuma bu'aaraa fi akkasitti dhiyeesse kun waan hayyoonni kanuu waan namni jabaan hiiku malee waan namuu akka kiyyaa hiikuu danda'u miti waan silaa osoo hiikame sa'aatii tokko sa'a lamatti dubbatamee dhumne sirba daqiiqaa 5-6 keessatti waa guddaa ergaa guddaa dabarsee sirna duraaniillee waa hedduullee kaasee jira kana gaa hayyoonni gara fuuldureetti akka bal'inaan nuufi kana abdii guutuu qaba waan hedduu namatti tolu egaa warri muuziqaanis immoo
haraama yookaan nuuf hin eeyyamu jettanii dhaggeeffachuu sodaattaniif kunoo haala kanaan muuziqaa jalaa baasee egaa yoo shubbisa ta'e malee wanni biraa wanni rakkoo fiddu hin jiru shubbisi immoo mul'atu iyyuu walaloo fi jeedaloon silaa rakkoo hin qabu natti fakkaata kan rakkoo qabu muuziqaadha akkasitti muuziqaa jalaa baafne bifa gaafiif deebiin isinii dhiyeessinee yoo isinii tolee sheer walii godha itti bu'aaraa horaa bulaa deebanaa jiraadha isinin jaaladha ijji nagaa walloo aaru